Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Jira jirtu qarree fi qeerroon dachaane, akkam jirtan? Nagaa qabdu? Fayyaa keessanii? Maal fakkaatte haalli Oromiyaa, qilleensi Oromiyaa, jireenyi Oromiyaa maal fakkaata? Ay, nus qubuma qabna. Haalli keessa isiin jirtu haala alhamdulillah. Maraafuu haasaa xiqqoo takka isiniif haasa'uu barbaade. Afaan Oromoo afaan federaalawaa tahee jira. Baga gammaddan, baga gammannee afaan biroo wajjiin jedhan muummichi ministeera Abiy Ahmed. Ajaa'iba! Namatti tolas. Akkasuma garuu nama rifachiisas. Namatti toluun isaa, afaan Oromoo federaala ta'uun isaa dhugaadha. Afaan Oromoo afaan federaalaa, afaan biyyoolessaa ta'uun dhugaadha. Hin gammanne, namatti tola. Baay'ee namni hin gammanne hin jiru. Oromoo namni ta'e jechuudha. Namni Oromoo ta'e kan hin gammanne hin jiru. Guutuun ni gammada. Garuu afaan biroo wajjin hoggaa jiran kana duubatti harkifachiisa. Siitaa maaliif afaan biroo wajjin ta'uun? Afaan biroo duraan afaan federaalaa ta'e afaan Oromoo wajjin makatee federaalaa ta'e, adduma afaan federaalaa ta'e. Afaan Habashaa, afaan Amaaraa sun adduma afaan federaalaa ta'e. Afaan Oromoo ammoo maaliif hammata afaan Oromoo wajjin? Afaan biraa wajjin? Maali wanni hammatuuf afaan biroo wajjin? Sodaan hagana ga'e maali? Muummichi ministeeraa ifa bahee ifaan ifatti afaan Oromoo afaan federaalaa tahee jedhee lafa nuu kaa'uu qaba malee afaan biroo wajjin numa hin feene nu. Namaan wal bira nu kaa'uun maali? Sodaan hagana geetti. Afaan federaalaa yoo ka ta'u taate afaan Oromoo sah, afaan Oromoo afaan federaalaa tahee jira ifaan ifatti jedhamee beekamee lafa kaa'amuudha. Okay? Afaan Oromoo afaan biroo wajjin afaan federaalaa tahe jechuun fudhatama hin qabu. Shakkii qaba waan kanatti, afaan federaalaa akka hin tahin shakkii qaba. Hin amaninaa kana. Garuu afaan biroo of jalaa dhahee, afaan federaalaa afaan biroo of jalaa dhahee addatti afaan federaalaa ta'e yoo ta'e sa. Kanaaf afaan Oromoo afaan federaalaa afaan biroo wajjin tahe jechuun hin taatu. Shakkii qabaan. Ha? Ha? Kanaafuu Oromoonni qarreef qeerroon warri qabsoof gabbaatan qabsoo keessan duubatti deebisuun hin taatu. Nu qabsoon keenya haga waan keenya harkatti gaannee biyyi teenya Finfinnee handhuura Oromiyaatti afaan Oromoo afaan federaalaatti Oromiyaa bilisoomsine barattoota teenya ta dhumne gumaa isii kafalannutti wanni nu sobamuuf tokko hin jiru. Sobamuu hin qabnu. Sobamuun waan hundaan nu sobee, nu sobee, nu sobee, namni nu sobin hin jiru. Namni nu sobin bes gowwaa jechuudha. Warra addaan. Warra addaa baalagee nu. Kanaaf hin feenu. Afaan Oromoo dhugaadhaa eda galgala ifa bahee jira, isin himamee jira. Namni gariin dhugaa seetanii afaan Oromoo afaan federaalaa ta'e jettanii bor qabsoorraa akka hayyuun keenya xiinxalaan siyaasaa Jawaar Mohammad jeetti ija takka cufettee ija takka banattee dheengadda akka isin hin jeessanitti ija takkaa miti, ija lamaanuu banadha amma. Diinni ciisee sii bulutti hin jiru. Gara hundaanuu si nyaachuuf si kijibee gara hundaan gara hundaan. Kuni soba. Hin fudhatama hin qabu kun. Afaan Oromoo afaan biroo wajjiin federaala ta'uun hin danda'amu. Afaan Oromoo yoo tahes addatti afaan Oromoo federaala if danda'uu qaba malee afaan Oromoo afaan biroo wajjiin afaan federaalaa ta'uu hin fudhatama hin qabu kun. Dur afaan federaalaa ta'e sun afaan Habashaa, afaan Oromoo sun, afaan Amaaraa suni afaan Oromoo wajjiin wal bira qabatamee dhufe federaala tahe. Kunoo maaf ta'uu qaba har'a afaan Oromoo afaan biroo wajjiin federaala tahe jechuun maali? Eessaa dhufa? Maal walitti qabna? Maal? Afaan biroo wajjiin firummaa walitti hin qabnu nuyi. Oromoon Oromoodha addatti. Habashaan Habashaa. Addumatti jiran kuni guutuunu. Akkuma dheengadda qabatan sanitti isaanis nullee afaan Oromoo keenya afaan federaalaa addatti tahuu qaba. Ifa bahamee haasawamuu qaba malee afaan Oromoo afaan biroo wajjiin federaala tahe jechuun har'a soba ittiin deemamee haala ittiin yeroo adeemsifatan kun. Tole. Ka har'a Afaan Oromoo har'a Afaan Oromoo afaan biroo wajjin federaala tahe jedhamee har'a kun isinii himame, dheengadda hoyte ijoolleen teenya Habashaa keessatti dhumtu, naannoo Amaaraa keessatti itti taphatan, naannoo Amaaraa keessatti dhakaan cafaqan, naannoo Amaaraa keessatti ka jiru guutuun hancufa irratti, ka jiru guutuun arrabsu, ka jiru guutuun gaallaa jedhuun, dheengadda wanni sun maan dubbatamin as bahame. Ijoolleen teenya haga har'attu tana buutee isii namni beeku hin jiru. Eenyu gaafata? Eenyutu waa'ee ijoollee teennaa dubbate? Har'a as bahanii afaan federaalaa filannoon as dhiyaannan kijiba kijibuudhaaf. Sabni biraa yoom gaafate? Wajjin tahe jechuun waan fudhatama qabu miti. Dhugaa isin jedha. Ka gaafate saba Oromooti. Ka ammas gaafate. Afaan Oromoo saba biroo wajjin tahe jechuu dhiisee gaafii nu gaafanne deebisuudha. Gaafii Finfinnee odoo hin deebisne afaan Oromoo ka saba birooti. Sabni biroo yoo mormate waa'ee kanarra, sabni biroo afaan keenya afaan federaalaa haa ta'u jedhee gaafate hin gaafanne. Waan hin gaafatin tokko maa deebisa? Waan hin namni tokko itti dubbatin. Somaaleen hin dubbanne, Tigreen hin dubbanne. Amaarri jinni wanni tokko wanni dubbatame hin jiru. Ka gaafate Oromoodha. Gaafii afaan Oromoo, gaafii Finfinnee deebisi. Kana ka barbaannu nuyi. Deebi'uu qaba kun. Kun yoon deebiin akkanaan lafaa ka'anii waan hin taane deebisuun waan ta'u miti. Tama. Deebii deebi'uu qaba. Deebiin afaan Oromoo deebi'uu qaba. Dura deebiin afaan Oromoo deebi'amee san booda afaan Oromoo afaan Oromooti akkuma deebi'etti Finfinneen deebi'uu qabdi. Deebiin Finfinnee deebi'uu qaba. Deebii afaan wanni Oromoon haasa'e, wanni Oromoon si gaafate deebi'uudha malee afaan Oromoo saba biroo wajjin tahee sabni biroo yoom si gaafate? Sabni biroo yoom gaafate? Sabni biroo afaan keenya afaan federaalaa haa ta'u jedhee gaafate hin gaafan. Sabni biroo biyyi tun teennaa tarkaanfatanii waan hin taanetti maa tattaafata? Waan hin taane dhaquun hin ta'u. Keenya ka gaafanne deebi'uu dura dun kun deebi'ee san booda ka saba biroollee yoo inni si gaafate mirga qaba, garuu nu isaaniif jechuun wanni hin qabnu nuyi. Haasidummaa yookaan waanyoo isaanii hin qabnu, gaafachuu qaba sabni fedhe waan fedhe. Garuu ammoo odoo sabni hin gaafatin, sabni tokko odoo wanta kan gaafatin lafaa ka'anii achi gaafachuun. Kanaafuu gaafii ilmi Oromoo irratti wareegame, gaafii ilmi Oromoo itti qalame, gaafii dhiigni Oromoo itti jige wal qixxeessuun eessaa dhufa? Odoo sabni biroo wal hin gaafatin saba gaafii saba namaa waan saba namaa deebisuuf ilma Oromootiin maa wal qixxeessee inni fida? Nutu itti wareegame, nutu itti du'e kana. Nutu itti nyaatame. Dhugaadha. Gaafii afaan Oromoo irratti Finfinneen teen haa taatu irratti itti caccabne, itti duune, itti hidhamne, itti ijji nu badde, itti miilli nurraa bu'e, harki nurraa citame, itti kolaafamne. Biyyarraa itti baqanne waan kana, namni biyyarraa hin bahin hin jiru. Waa'ee kanarratti. Ka miilli lamaan akka kaffaaloo miila lamaantu irraa cite, waan kanarratti miilli lamaan irraa murame, harkatu irraa murame, itti kolaafamne kanarratti. Kana ammoo odoo jiru, waan kana odoo beekamu, kanaan qeerroo hin soban. Qeerroon sobamuu hin qabdu. Nu gocha keenya hin beeyna, ammas karaa keenyas hin beeyna. Tarkaanfii fudhatamullee hin beeyna. Tarkaanfii keenyas hin qabna. Nu tarkaanfii ittiin deemnu hin beeynani. Qeerroon hin sobamu kanaa je'e. Okay? Kanaaf nuyi ajajni haa nuu ba'uu qofa eegu jira. Jiran hayyuun keenya xiinxalaan siyaasaa ajajuma inni baasu qofa eegu jira nuyi. Har'as taana tarkaanfii fudhachuu hin dadhabne. Hin fudhanne tarkaanfii abbaa fedhe irratti, nama fedhe hin sodaanne garuu. Waan nu irratti wareegamne, waan nu irratti caccabne, waan nu irratti kolaafamne, waan dhiigni keenya karaa makiina irratti bahe bar, dhiigni ilmaan Oromoo sareetu arraabe. Dhiigni keenya jigee lola'e. Dhiigni keenya jigee irra deemame akka dhiiga saree ta'e. Namni gaafatamu jiru haga har'atti lola'u jira. Kana ammoo afaan saba birootiin wal bira qabanii afaan saba biroo wajjin afaan federaalaa. Sabni biroo yoom isa gaafate? Sabni biroo yoom dubbate? Sabni biroo afaan keenya afaan federaalaa haa ta'u yoom jedhe? Sabni yoom maal si gaafate sabni biroo? Wanni gaafatan hin jiru. Kanaaf afaan keenya afaan federaalaa ta'uun addatti ta'uu qaba malee saba biroo wajjin ta'uu hin qabu. Tana dhumti tokko. Kanaafillee qeerroo wanni sobamuun hin jiru. Wanni ammoo afaan keenya afaan federaalaa ta'e jee baga gammaddan, baga gammanne jedhamee nu eebbifamuufillee hin jiru. Tahee ta'uu baate addatti yoo ta'e ni gammanna, dhugaadha. Kana afaan saba biroo waan namni hin gaafatin, waan namni mootummaa hin gaafatin, akkanaan mootummaan lafaa ka'ee afaan saba biroo wajjin afaan Oromoo afaan federaalaa tahe ka je'amu kuni innummaan haa gammadu kana. Abiy Ahmad haa gammadu addumatti. Gammadii je'in, innummaan addatti haa gammadu kana. Keenya nuyi dhiigni nu jige, obboleessa nurraa du'e, obboleetti nurraa du'e, abbaa keenya du'e, hayyuu keenya caccabe, hayyuu keenyatu ijatti dhabe, hayyuu keenyatu dhabame. Eh? Dheengadda akkasii. Dura kana haasa'uun dura barattoonni dheengadda naannoo Amaara keessatti akkasitti tumsan san as bahanii mootummaan maa deebii akka amma dheengadda baga gammadde jeessan, amma kalee galgala baga gammadde jeessanitti as bahee, barattoota dheengadda akkasitti dhumte san as bahee barattoonni teenna, barattoonni akkanaa jedhee ejjennoo tokko maal fakkaayin akka amma saba birootiif afaan federaalaa godhe. Waan fudhatama hin qabne maaf haasa'ama? Kuni fudhatama hin qabu, hin danda'amullee. Afaan biroo mirga qaban, garuu sabni biroo saha jibbaa isaanii hin qabnu. Ni sablammoota kamiyyuu ni hammata. Hammataan Oromoon bal'aa, qomti isaa garaan isaas ni hammanna kamiyyuu, sabaaf sablammoota kamuu ni feenas. Garuu afaan isaanii afaan federaalaa ta'uu akka hin taane jechuu kooti miti, ani lafaa kaaseeti miti. Lafaa ka'ameetiin waan sabni biroo hin gaafatin ka Oromoon itti jigee, itti du'ee, itti caccabee, ijji itti badde kana fuudhanii saba birootiif kennuun waan namatti hin fakkaanne. Geefi gaafiin nu gaafannee hin deebine afaan saba biroo afaan federaalaa godha. Gaafiin Finfinnee hin deebine afaan saba biroo fuudhee afaan federaalaa godha. Hidhamaan mana hidhaa ka uummata Oromoo ka akka jiruun mana hidhaa keessa jiru hin baane afaan saba biroo federaala godha. Barattoonni yuunivarsiitii Waldayaa jiran kan hin fe'amin afaan saba biroo federaalaa godha. Caccabaan keenya, ijoolleen dheengadda dhahamte mana mustashfaa achi jirtu, ka haakima ummataa jirtu, ka yaalamattu hin jirre, ka ijoolleen duute achi fe'amne jettu, gaafii isaanii kan deebisne afaan saba biroo afaan federaalaa godhan. Dheengadda ijoolleen achi yuunivarsiitii Waldayaa irraa baddee dhufte. Dhaqanii mirga ofiitiif gaafatan. Gaafiin kunuu hin deebine afaan saba birootiif federaalaa ta'a. Afaan yaa uummata Oromoo, hin gowwoominaa, kanaaf hin soominaa, kun kijiba. Hin sobamina. Okay. Kanaafuu itti aansuudhaan adii kana qeerroodhaaf dhaamsi an dhaamu irra guddaan, qeerroo, amma booda nu gaafa wal amantii nafte ni beeyna, wal waliigaltee keenya nu hundinuu. Wal amantummaan haftee jirti. Wal amantummaan namni amanamuuf namni hin amanamne addanuu bahee jira. Diinni keenyaaf diinni addanuu bahee, firris addanuu bahee jira. Kana nu beeyna nuyyuu. Qeerroon beeyti kana. Kanaaf ejjennoon keenya har'as duraan hayyuun Oromoo, xiinxallaan siyaasaa Jawaar Muhammad, hayyuun keenya kabajamoo, akkuma inni isiniin jeessan, ijji takka cufattee ijji takkaan banamuun isaa dhugaadha. Ija lamaanis banannee taa'uu qabna. Dheengaddeessi waan kana isinii himee jira. Ija lamaan banannee taa'uu qabna. Ejjennoo takkaan. Ammoo hin dogongorina, qeerroo. Wallaahi antanuma isiniin jaa, hin dogongorina. Afaan Oromoo afaan federaalaa isinii ta'e jedhan, kijibni isaanii achi siqu, kijibni obbidiyoo achi siqu. Kuni kijiba. Isinittuu hin fakkaatin. Yoo akka kijiba ta'e isin himu, akka kijiba ta'e yeroo dura afaan Oromoo afaan saba biroo wajjin afaan federaalaa ta'e isiniin jaan, isin kijiba meelaan. Argitee? Akkana. Asirratti beekuu qabdaati akka kijiba taate. Isinitti illee hin fakkaatin. Yooma federaala irrattuu bahee paarlamaa gubbarratti afaan Oromootiinuu ajaja baase. Ajaja haase. Haasa adda addaa haase. No. Dura afaan Oromoof danda'an sabni biroo wanni gaafate hin jiru. Sabni biroo afaan keenya afaan federaalaa nuu godhaa jedhee wanni gaafate hin jiru. Okay? Sabni biroo dhaqeetiin mormatee, dhiigni itti jigee, itti caccabee, itti hidhamee, ballaa itti tahee, miilli irraa muramee, harki irraa muramee, itti kolaafame, afaan keenya afaan federaalaa haa ta'u je'ee hin morman. Namni mormate, gaafii bilisa, gaafii dhugumaa, gaafii abbaa biyyummaa namni gaafate Oromoodha. Dura dursuun kan saba biroo dhiifamee gaafiin Oromoo Finfinnee, gaafiin afaan federaalaa lafa kaa'amuu qaba. Akkuma dura afaan Habashaa afaan federaalaa ta'e, afaan Oromoo addatti afaan federaalaa haa ta'uu qaba je'ee yoo dhugamaan afaan federaalaa godhe as bahee haasa'u. Afaan saba birootiin wal bira nu qabee, afaan saba bira nu afaan illee tuffachuuf miti, afaan illee jibbuu miti Oromoo. Okay? Kana asirratti tana isinii dhaama. Qeerroon, ijoolleen teenna akka hin dogongorre dhaamsi kiyya kana. Isin sobaminaa, akka gaariitti jabaadhaa, if eegaa. Ma'assalaama. والله خطاب مباشر.